السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والرحيم سلام دي بسون دان دي نفس الشامع هركفون سن انجدا اما موتو يو فيديو كباب دو تکان ورابي سن گرسيسا ما شاء الله باقي نمتي تلتو جودا اپلیکیشن تو كل سن بوفا فيديو فيسبوك را كرا غبابا حالا سلپا دان بوفا چودا كنو گرگارو بروزر يو كان انترنت جدا موبايل توك توك رت انترنت في kan jedhuu fi akkasumas kiroom kan jedhu qaba fakkeenyaaf kiroom jechuun isa kana jechuudha intarneet jechuun kan biraati biroozar yookaan intarneet kan jedhu mobaayila tokko tokko irratti biroozar jedha fakkeenyaaf isa kana jechuudha biroozar yookaan kiroom kana jechuudha inni kun mobaayila tokko tokko irratti intarneet jedhama jechuudha isa kanaaf kiroomiidhaan jechuudha buufattan jechuudha haala salphaadhaan akkamitti jennaan fakkeenyaaf feesbuuka kee keessan galee isin garsiisa karaa salphaadhaan appilikeeshinii tokkollee nu barbaachisu haala salphaadhaan haala gabaabaadhaan karaa salphaadhaan buufachuu dandeenya jechuudha daawunlood gochuu dandeenya fakkeenyaaf niitorkiidha sarara sadii gamanaa kanatti tuqaa fakkeenyaaf isin bakka feetanii buusuu dandeessan kallattiidhaan kan isin dhufeellee buusuu dandeetti mee nam fakkeenyaaf jala galee kiyyarraa buusee isin garsiisa akkatti ol harkifne jechuudhaan fakkeenyaaf viidiyoo kana buusuu barbaada haa jennu intarneetarraa feesbuukarraa karaa gabaabaadhaan qasti gubbaa irra jirtu kunoo gaggaragaltee kunoo as bakka kana jirtu ni argitan jedhee yaada bakka tana jechuudha ishee tana qastii tana tuwitan ogga ishee tana tuwitan akkatti isiniif baha jechuudha okee qastii kana tuwixanii xiyya jechuudha xiyya tana guu tuwixan akkatti ol harkiftanii kunoo fakkeenyaaf gama gadii kanatti koppii linkii ka jedhu kana jira jechuudha koppii linkii ka jedhu kana irratti dhooyitan jechuudha gabaabumatti keessaa baatan ay keessaa kiroom keenni keessa dhahina kunoo gabaabumatti kiroom keessa dhahina okee egaa kiroom dhahine bakka kanatti osoo hin taane gabaabumatti osoo bakka kana sarchii jedhu kanatti hin galchine bakka gubbaa irra jirtu tana tuqne jechuudha kunoo bakka https ka jedhu kana irratti tuqne jechuudha isee san tuyine san booda kunoo bakka eksiin gubbaa irra jirtu tana jechuudha bakka tana tuyine barreeffama duraan keessa jiru san keessaa balleessine jechuudha erga balleessine isa koppii goone san asirratti baafachuudhaaf sekandii sadiif qaqqabna bakka duwwaa kana peestii bakka jettu tana nuuf baasaa peestii tana irratti dhooyne jechuudha egaa peestii kana irratti dhooyne goo bakka jedhutu hin agama gadii kana kunoo xiyya isin mul'atu jirtu tana jechuudha mobaayila tokko tokko irratti ammootu iyyuu goo ka jedhu dhufaa makiyya irratti mallattoo xiyyaatti dhufe amma buusuudhaaf okee irratti gadi godhe jechuudha fakkeenyaaf erga okee irratti gadi godhe akka nama tabsiisan booda akkatti gadi qaba jechuudha sekandii sadiif daawunlood ka jiru kunoo bakka argu jirtan kana irratti naaf baase mobaayila garii irratti seef viidiyoo ka jedhu baasaa seef viidiyoo ka jedhu isin irratti dhooyitan jechuudha daawunlood waan naaf baaseef daawunlood ka jedhu kana irratti hin tuqa jechuudha duraan waan buusa jiruuf riplees naan jechuu jira fakkeenya riplees haa jedhu isiniif ammoo kallattiidhaan daawunlood godheetti isin see'ee gala jechuudha daawunlood gochuu kunoo akka argitan kanatti sekandii muraasa keessatti jechuudha osoo daqiiqaa tokkoon guune daawunlood godhe jechuudha kunoo akka amma argu jirtan kanatti kunoo gubbaa kanarratti buusutti jira jechuudha argitanii okee gabaaba amma keessaa bahee kama mobaayila kaanii isin keessa isin haa agarsiisu. okee mobaayila kana irratti buusa isin garsiisa okee argutti jirtanii kunoo mee fakkeenyaaf viidiyoodhuma sana haa buusu okee
Ok, mi fa che ne fosse con la rettina e singarsisa. Castiglia tanto caiuccia. Samboda. Olar kisa. Kopi bakka jettu tanto caiuccia. Kopi teera. Kaisa baya. ኦኬ ክሮሚ ከይሰን ደቀ በርገ ደቀ በከ ሰርች ጀቱ ከነቱ ቃ ጉባረ ኦኬ በከ ድዋ ከነ ከይሰት የቹዳ ነምበር ሬሳ ፔስት ትጎደ የቹዳ ሰ ከናስ ፔስት እናን ትጎደ ጎ ከጀሩ ገመገዲ ከነ ሁኖ ሰ ከነ ረቴ ቱቀ የቹ ኦኬ ናፍደ ጅራ ኦኬ አካም አርግተን ከነቲ አካቲ ኦል አርግዘ login akkasumas sign in waan jedhu isiniif fidechuu kun okkatti isin umata kaa'u hin dalaydani viidiyoo dhuma kana qofa bira dhuftaniiti ol harkistanii irratti dhooyte jechuudha akka nama tabsiisu isan booda qubaan gadi qabdu sekandii sadiif save viidiyoo bakka jedhu kana irratti dhooytan jechuu isiniif baaseera isan booda akkuma arguutti jirtan kana kunoo gubbaa kanarratti fakkeenyaaf daawunlood godhaa jira jechuudha kunoo argite haala amma arguu jirtan kanatti kunoo duruu xumuree jira waa takka wabaa isinitti fudhatu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh haala kanaan itti fayyadamaa ዳውንሎድ ጎቹ ፌስቡክ ጉባ አለ ሰልባ ከናን አካ ገርጋራን ተንስን እንጅራ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ